kun maal balleessin saba kanarraa maal balleessin yoo tolu oolleef malee yoo jireenya keenya dhiifni isaaniif jiraanne malee ummatuma kana maatirraa jalqabi ollarraa jalqabi hawaasarraa jalqabi biyyarraa jalqabi yoo tolu oolleef malee nama takkarratti nama takkattiin gadoon irraan qabdi yoo galataa taate malee galata keenya santu gadoo ta'ee deebi'e malee amma garuu rakkoo achi barbeenu jechuun bar warra jireenya keenya lafa keenya jireenya namaa jiraatudha. Jireenya keenya sa'aa bultii ijaarrattee ilmaan dhaltee ilmoo guddifattutti barnu biyya mana arabaa keessa jirra bar san qofa ilmoo dhalattee torbee lama keessa ilmoo dhalattee ji'a lama keessa lafa dhiibnee biraa deemaa hin jirru. Eenyuun jijjiiruuf isin jijjiiruuf isin nama godhuuf akka namaatti gadhaabbachuuf gaafa akka namaatti gadhaabbachuudhaaf dhufne biyyarraa dhufne ji'a 3 keessatti obboleettiin teenya Madiinaani sadarkaa amma jirtu kana geettee kararra kuftee kan namni hundumtuu sagalee irraa qabate walaa geemaroota gaafa geemara ta'an numa barbaadam gaafa geemii qabaatan nutu barbaadam wanummaa nun taane hin jiru barbinu ijoollee shamarranii biyya arabaa jirtan mana madaamii jirtan wanummaa nun taane hin jiru wanummaa nun goone illee hin jiru goone dabarsinee dadhabne garuu namni galata jedhee nuuf galche tokko hin jiru miti galataa miti rakkinna keenyaa yoo namni gannuu dhaabbate rakkinna san eega rabbiiti furmaata nuuf fide tokko hin jiru hundi isiitu nuuf fayyadamteetu nu bartaati hundi isiitu gaafa rakkinna harka nu jala qabatti gaafa bal'ina gaddeebsite nu arrabsiti gaafa rakkinna balbala nu cufatti namni akka keenyaa rakkate hin jira garuu namni akka rakkinna ijoollee mana madaamii rakkate hin jiru addunyaa tanarra namni akka ijoollee madaamii jechuun mana madaamii keessa jiran saba gadhaabee hin jiru maatii gadhaabee hin jiru biyya gadhaabee hin jiru miti waan biraatii miti mootummaa biyya bulchaa jiru kan namni kursii jala qabe ijoollee mana arabaati jaalattee jibbite kursii jala qabnee jiraachisaa jira jechuudha waa meeqan garuu gaafa keenya rakkinni nutti as deebi'e namni abbaa kanaa nuun jedhu hin jiru namni abbaa meeshaa kana gaafimmaan illee hin jirtu jechuudha eessa jira warroonni kaleessa fi himasiidha nu ebaluuti nu akkasiif dhaabbanna nu sabaaf dhaabbanna maal jedhanii laphee dhahatanii odeessa sunniin eessa jira amma maa hin birmannee mucayyoo tanaadhaaf yoo dhiqqaate mucawwan tun feemasootaa fi fasaamota asirra jirtu hundarraayyuu nama ilmoo ta'uufi mucaa xiqqishuu umrii isii xiqqishuu tana jechuudha akkanaa kana warri feemasii fi fasaamii asirraa iyyatuun hundumtu jechuudha intalli tun nama ilmoo taatuuf jechuudha ilmoo ofiitiif maa hin birmanne irra ta'e ilmoo ofiitiif maa hin birmanneef maa sagalee hin gooneef maa hin dhageessifne isa sheekaas ta'e isa qeesiis ta'e nukalas gisime faayidaa bicha yeroo masgiin ijaaramu bicha Allahu akbar ijoollee madame kana kennite jechuudha takbiiraan kee isin jettan takbiira isin gootanii yeroo nu waa kenninu qofa Allahu akbar carroon dur rakkatte jettanii ma bakka nuuf hin birmanne sila inni charjii keessa lallabu jechuudha gaafuma faayidaa qofa lallabdani maa gaafa rakkinne keenya nuuf hin lallabnedha inni abbaa gadaa jedhee ganda keessa waamuu muru kun gaafa dubartii safuuf xaxxatanii nurra murtan jechuudha gaafa ijoollee mana arabaati baalagummaan ijoollee mana madaam jettanii maqaa nutti baastanii nu murteessani maa hadha murtee tokko nu murteessina gaafa nu rakkanne harka keessan irra kuufnu kan hin jiru jechuudha kana jechuun abbaa fedhallee yoo ta'e faayidaa qofaadhaaf barbaadamuu taane jaalattee jibbitee ijoollee mana madaamii meeshaadha nan dabalate nutti fayyadamanii waan nurra argatanii gaafa nu rakkanne balbala nu cufatanii alas dhumate kana wanni biraan jiru qotiyyoof du'e nutti birmataa barbe sangaan lafti biqiluu didee nutti dhaabbataa barbe eega rabbii guddaati subhaana wa ta'ala eega rabbii gadiiti wanni biyya san qabee deemaa jiru nu ubar galata dhabne malee galata keenya gadoon deebi'e malee boleetii ya rabbi haa fayyisu rabbi sirraa haa kaasu rabbiin hin danda'a harka namaa jalaa rabbii najaa si haa baasu waan qalbii tee gammachiisuudhaan rabbiin bakka si haa buusu wanni godhan hin jiru